بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya barattoota barnoota sarfii, barnoonni keenya matn albinaayii arra kutaa 30ti, kutaa 30 irra jirra. Kitaaba kiyyaa كشف الغطاء عن معاني متن البناء ka fuula 185 irra jirra. Baabni keessa jirrus baaba gartee qooda fiiliidhaati, fiilii bakka gartee gaa torbatti qooduudhaati. Kanarraa odoonuma gartee fiilii qoodnu akkasitti qooda fiilii keessatti fiilii mudaacaf jedhamu, fiilii mudaacaf jedhamu isa gartee gaa yani harfiin keessatti idgaama godhamtu, harfiin harfii keessatti dhoyfamtu keessa jirra. Kanaafuu gartee gaa eega gartee harfii harfii keessa dhokate jenne, fakkiidhaaf madda faa asliinsaa madada jennee dubbanne, idgaama ibsuudhatti seene jechu. Abbaan matn albinaa'i eega gartee gaa bakkittoon bakka san tahee kunoo akkana jedha. Idgaama irraa oggaadha dubbatu dura gartee gaamee idgaama jechuu lugatti maali jennee haa barannu. الإدغام لغة إدخال الشيء في الشيء. إدغام jechuun waa dhoysuu jechuu meesummaanu waa waa keessa dhoysuu. نحو أدغمت اللجام في فم الفرس إذا أدخلته في فيه. Akkana jetta: أدغمت اللجام, luugama nin dhoyse, takkaahoo nin naqe jechu. Idgaama jechuun waa waa keessa naqanii dhoysuu sanii. Luugama gartee nin naqe afaan fardaa keessa jetta. Edaanuu idgaama jechumaanuu waa waa keessa naquu jechu. Achi keessa naqanii waa dhoysuun sun idgaamuma jedhamti, waa waa keessa naqinaan. Idgaama jechuun isilaahitti maali yoo jenne, واصطلاحا إدخال حرف ساكن في حرف متحرك بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا. إدغام jechuun heera warra gartee gaa qaraatii biratti yookiin gartee warra tajwiidaa biratti islaaha isaanii keessatti harfii suknaa qabu tokko, harfii saakira jedhan, naquudha harfii harakaa qabu ka dubbiftuu qabu keessa naquu jechu, hamma harfiin lamaan harfii tokko tahutti ka jabeeyfamaa tahe jechu. Madadaa keessatti gartee madda jenne akkasani jechu. Harfii suknaa qabu tokko harfii gartee ka harakaa qabu keessatti dhoysanii harfii tokko tokko keessa naqan jechu, hamma harfii tokko ta'utti. Kanaafuu idgaamni bakka saditti waan qoodamuuf kunoo abbaan gartee matn albinaa illeen tokko qofa dubbate. Idgaamni وهو على ثلاثة وثلاثة أقسام, bakka saditti qoodame inni. إدغام متماثل tokko, يعني harfii harfii keessa naquu إدغام متماثل jedhaniini. Suni kami jennaani, وهو الذي ذكره المصنف باسم المتجانس. Kani gartee abbaan matn albinaa'i dubbate kuni متجانس je'ee kani dubbate kanaatu متماثل jedhama, إدغام متماثل jedhaniini. Kunoo nuuf dhufaa jira cuftinuu. Kalamada إدغام متجانس. Kasadaffaadha إدغام متقارب jedhanii jira. إدغام متقارب ila jara sadeen kala: إدغام متماثل وإدغام متجانس وإدغام متقارب. Jara sadeen kana jechuu idgaamni متماثل fi متجانس متقارب jedhanii jira. فالإدغام المتماثل, إدغام متماثل وجوجا kan abbaan gartee matn albinaa'i dubbate maqaa biraatiin haa dubbatu, متجانس haa jiru malee kana. Suni maali yoo jenne, هو أن يتفق الحرفان مخرجا وصفة. Kanuma gabaabina harfiin lamaan tokko tahuu, harfiin lamaan wal keessa seenu sun bakka irraa bahanii fi bifa isaanii keessattis akkuma gaa bal'ifamaan bakka taane jirutti bal'inaan baratamutti. ضرب بعصاك الحجر ضرب با با خيست دويفمون قل لا أجد فيما أوحي إلي قل لا ولا بابا خيست دويسون لام لام كيستي دويسون نقون كوني متماثل جيتش حرف ملام خبوتا تكوتي جيتش أكا خانا مثليتا كارفي تكا جيتشو خني مال جئتي قرتي بيسيسا قربان مثل البناء يوجن. وعرف المصنف هذا النوع بقوله إدخال أحد المتجانسين في الآخر أكنا جن إدخال نقول إدغام متماثل جتون أحد المتجانسين متماثلين جتو تكو حرفي لمن كوالفكاتو سني خان كيس في الآخر خان كيس نقول آجي إني متجانس في يعني متقاربين يعني هندبا جتو متجانسين جتو نساء ست متماثلين جتو إدغام متجانس في متقارب سندبن متماثلما أكا فكر أنا ما قالت أكاسيتي دبته متماثل قفا دبته أسرت قرتي يعني نبقى ستين كانت تقود ما جنة متقارب في متماثل متجانس جنة ما يفكر أفدنتان قرتي إدغام قولني فأنا ربا خيست مالي يوجان وما دبتن كيست واو والكيست ليسن خيست مالو جوجان خنا وان كان في الرقباب سوجت تخفيف إنه مانو. وأما الغرض من الإدغام فهو طلب التخفيف يعني. والنمان قرتي حرفي مدادا جنو مد جنو ففكي دف خني مالو جوجان سبلسو بربادو جتشو إذ مع الإدغام يرتفع اللسان ارتفاعة واحدة يعني أرمي ترى متأكد بتجتشو الفرق منكنا مدادا بك جنو خنا مدادا مدادا جنو زال مد تراتك جواب سوجتشو أكما جمي فاخيسته جمي في مثنى وانجا مخنا خيستس جواب سون كيس جروت نمرق عربا بخبرتي أما زيد سديو خلو فتاته جاء زيد وزيد وزيد بكجان جاء زيدون جانيتم في الرابع خطان بكا زيدي لما قرتي أدادان جاء زيد وزيد جتو جاء زيداني ترى تكفر غباسو هني هاسو خيستي سابلسو تجو يعني إدغام خيستي كان أنا فوقا ولو أكا خنا إدغام ما قرتي متماثل وما خناو خمقا متجانس جئ دبتي خنا بكا سدتي قودما جئ دبته وهو على ثلاثة أنواع وهو إدغام متماثل جامسوني على ثلاثة أنواع بكا سدتي قودما جتون قصة سدي أبا مالي فيو جن وان اتلو فلالو الآن جان باعتبار اختلاف العارض أكما وليه أركوتينيو وان سببا وان خيست أرقموتيني بكا سدتي قودما ميكا متي أنه الأول قصد منها إدغام واجب تكو خدر كمات هرفي هرفي خيس سينسسون يقول أيسون قدر كمات خنا وندور سيف جائزي في ممتنع جاني تجرا خنا دورا وان قرتيغا واجبته في تكاو خبجا ساتي في جاني ونبي هو قبنو إدغام نتكو خدي أيسون هرفي هرفي خيس نقو واجبات خباس الدم هرفي الدم بباسون انتان وهو سني خواجبا سني بك لما خيس نوغلو قبا سورة لما يوخي فكي لما خيستي تدرى ما ليوجن أن يكون الحرفان المتجانسان حرفي لمان أي المتماثلان أن يكون الحرفان المتجانسان أي المتماثلان جتشو سري لا أكخنا متماثلان أي تفسيرية لا ونش بودا قرتي بدلتك أطفال ميان تاتي خنجان سني أي المتماثلان سري سبقتنا متماثلين جاء أي المتماثلان مالته حرفي لمان قرتي والفكات سن متحركين إسان لمان حركاك أبو دبتو دبتو يعني خك أبو تهولا أما سو في كلمة واحدة جان جتشتو كوخيستي حرفي لمان حركاس كباتني أماس في كلمة واحدة في كلمة واحدة جتشو Waa lama qabaachuu qaba ta'e itti godha kanaas. Fi kalimati waahidatin harakaas qaban isaan lachuutu harfii lamaan ka dhoyfamuuf keessa dhoyfamuufi ammaas jecha tokko keessa kalimaa takka keessa ta'u. Kuni maaliif? Biqariinatil misaalii fakkiin nu galchuu ta'a. Idgaamni garteemma duriba bakru yoo jenne duriba bakrun ba'i lamaan walitti aale sila ba'i duribaatii fi ta bakruniitu yoo walitti dhufte kuni waajibaa miti, kalimaa adda addaa keessa jira, harfiin lamaan sila mutamaasiri wal fakkaatan ba'i isaan lachuu lakki kalimaa lama keessa waan jireef kalimaa tokko keessatti hin taane. Yoo kalimaa tokko keessatti ta'e waajiba. خلقكم النجي أن يكون الحرفان المتجانسان متحركين في كلمة واحدة جتشو قبل ستي شرطين حرفين لمان سني خاركا قبوستو ككلماتك خيستي جراتا جتشتك خيستي. أكمل مالك ألفيا خيست دبته أول مثلين معركين في كلمة اضرب لك مثل صخفي جي ولا لو تتياسي أول مثلين جي dura gartee gaa yani fakkii lamaanii harfii lama ka wal fakkaatuu jechuun muharrakeyni ka harakaa lama dubbiftuu lama qabanii fi kilmatin je kunula sharti inni ni godhe harakaas qabaata fi kilmatin je jecha tokko keessa akka tahan kunula muharrakeyni taakka harakaa qabaachuu ta qaban harfii lama wal keessa dhoksatu haya gaafa itti qabnu waajibi jenne fi kalma fi kilmatin je kilma كلمة kuni cufattuu gartee lugaa arabaa keessatti waan jiru maduraawuu gartee gaa dubbannee jira. Gaarii kalimaa tokko keessatti ta'u kana maal jedhu gam jedhu dhoysii naqi naqi harfii keessa madda ji'iinii fakkiidhaaf haaya laa ka mithli suufafiin je madaala tokko ibsee waan madaala khalafaarra dhufuu mitii jeesun gaa alfiyyaa keessattutti dhufaa jirra. Asittuun hin katabe tana shuruuxa gartee idgaama mutamaasil saddeetiin asirratti katabee jira. Haajaan hin jirtu sharxii cufa dubbatuudhaafi nuti wanni beekuu qabnu idgaamni gaafa waajibi jenne harfii lama tahuu harfiin lamaan sun harakaa qabu tahuu ka kalimaa tokko keessatti tahuudha. Mee fakkiidhaaf ka akkami yoo jenne fakkumatti haa kunnu malee. Gaarii. Kuni karaa lama keessa mul'ata jenne tokko kana. أو يكون الحرف لو kun amma kun suuraa lamadaati. Bifti duraa maal jenne harakaa qabaachuu harfii lachuutu kalimaa takka keessatti ta'u jenne. Kabiraa immoo sharti yaani suuraa lamadaa kan galchu yookiin bifti lamadaa gaafa itti qabne waajibi jenne. أو يكون الحرف الأول takka harfiin duraa ta'u isaa lamaanirra saakinan reefu muharrakayni jenne. Kana ka sukunaa qabu ta'uu akka kana أو jechuun asitti qoodumaaf dhufte malee gartee gaa'ee haddii odoon hin jenne shakkii fi kanaaf isii miti waan nuuf addaan nu baasuudha dhuftee qaba gaafa waajib ta'u sanii. Gaarii saakinan sukuuna qabaateetuma والحرف الثاني harfiin lamadaa ta'uudha mutaharrikan ka harakaa qabu ta'uudha fi kalimatin waahida. Amma harakaa qabaatee isaan lachuutu ammas akkasuma kalimaa tokko keessatti ta'u. Nuti wanni deemnu harfiin duraa reefu harfiin lachuutu mutaharrik jenne harakaa qaba. Amma lamadaa irratti yani fakkiin lamadaa harfiin duraa sukuuna qabaa lamadaa immoo harakaa qabaatee isaan lachuu kalimaa tokko keessatti ta'u. Meeqa akkami jennaan nahu madda yamuddu maddan je asirratti lamaan duraarraa fudhannu nahu madda yamuddu maddan yamuddu madda yamuddu asuma qofa la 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 misaalli lamaan duraa maddaa fi yamudduun kunoo madda yamuddu oggoo jenne suuraa duraan nu ibsa jechuu maal jechuu harfii lamaan duraa harakaa qabuu qabaatuu ka jenne suni gaarii madada yamdudu yamdudu laal madada daal kunoo harfiin lachuutu harakaadha qaba gaafa madada jennes daal lachuutu harakaa qaba fataadha gaafa gaafa maasees yamdudu jenne daal lachuutu dammaadha qaba harakaadha baaba nasara Nasara yansuruudha. Kuni fakkii gartee gaa harfiin lamaanuu mutaharrik tahee kalimaa takka keessatti tahuudhaati. Oguu idgaama godhan ammoo suknaa godhanii harfiin duraa kanuma harakaa qabu san saakina godhanii naqan malee. Haya maddaniinoo maddanii yoo kobu baafne madda yaani madda yamuddu maddan maddaniin kuni fakkii gartee fakkii duraa akka kana. Harfiin dura yaani fakkii lamadaa yaani saniiti jechuu idgaamu waajib keessatti ka fakkii lamadaati. Maaliif harfiin duraa saakina ka lamadaa haraka qaba. Akkamitti madda ammoo masdaraa bar. Madda jechuun kun maddan gaafa jenne masdaraa sadeessa dhufaa ja'an sanii gaari oguu ijoollee barsiisan takka aadaa warra sarfiitti jenna. Takka waan ijoolleen sossobane jeesha shayni keenya Sheekh Abdulaziz hafizahullahu ta'ala. Masdara jechuun maa yaji'u saalisan fi tasriifil fiiliin aadaa warra sarfiitaa jennu jeme. Darabaa yadribu darban jenna. Sadaffa dhufe jenne oguu taanoo فضرب الرقاب جاء خنافو غرتي غا تكتي نما دفا او تكلن دور دبرو دفا ملتيسي هوني وان جولن سوسوبني كان جچون akkana maagaluun godhanii fi takka yeroo warra sarfii akkana guuhaa waan ijoolleen sossobanii ni ta'a bara. Duuba kanaafuu gartee gaa'ee nama gariitu guura akkanatti dara masdara jettee quraana fa'aa keessatti dubbate. Sadarkaa meeqa fixee meeqatti dhufe kajuu jira barti ishoo dibii dhagayeeti bakka buute wallaalee jedhamsani. Gaarii kanaafuu masdara inni asitti nu sadii dhufee hojii madda yamuddu maddan jennee kunoo. Sadarkaa lama fixee sadaffaa dhufee miti dubbii gaarii kunoo laal masdar masdara oguu jenne ma asliin isaa maali maddan jechuudha bar haay akka qatalaniitii fi darbaniiti haa daaliin duraa sukuuna qabdii talamadaa harakaadha akkasitti daaldaal keessa dhoyfame masdara sulaasii mutacaddiidha bar mafuulatti qaara madattuhu ni jettaa miti mutacaddiidha eekaa madda fulaanun thawban jedhanii huccuu gartee gaa madda fulaanun thawba jedhan famtadda huccuu iddaan bal'isee bal'ifamtan jedhanii maddan raddan cufti isaaniitu masdara gartee gaa masdara jechuudha haluun qiyaasu masdari ilmucaddaa min dhii thalaasatin ka radda raddaa jedhamna maalik facaalun asitti tanwiina godhu gaarii facaalun inni sukuuna walakkaa qabu kuni wanni madaala facal irra jechaa irra dhufa madaalli facal jedha mizaanaa bara qiyaasu masdari ilmucaddaa akkana qiyaasa fiilii masdara gartee fiiliin isaa dheeraa ta'eeti akkatti dhufuun barbaachisu sharibaa akkamii fidda masdara isaa sharban jedha shurbaniinoo samaa'i jechuudha shurbaniin samaa'i ahaa kanoola sharban ضرب يضرب ضربا قتل يقتل قتلا ثلاثي فعل متعدي لا فعلونين مدالخ مدال فعل جامو وفعلنا المصدر الرد في قياس مصدر المعدى فعل قرتي مفعول التقارو أكل الرفوق أبا قياس ساتي سماع اللنجنين بكار برا لقيمت تفزمت تريسنيمي من ذي ثلاثة كرد رد فعل في سدير راجت رد ردا جت رد فلانني كذا ردا ردني خنا مصدره ذن خنافو قرتي إدغامني قافني واجب توخني suuraa lama keessatti waajibii jenne harfiin lamaanuu harakaa qabaachuu takka harfiin duraa sukunaa ta'e kalamadaa harakaa qabaatee tuma cufti isaanii kalimaa takka keessatti ta'uudha waajibaa gaana. Annahu isaanii gosi lamadaa immoo gosa gartee idgaamaa sadeen sanirraa idgaama kamirraa idgaamu mutamaathiluma kana akkana jaa'izuun isa gayaa tahee dhoysuudhaa fi dhoysuu dhabuuniisi akkanuma. وهو جتان إني قيوخني خغرتي إدغام قرانيس قلو باتنيس نما قيوخن كتير أن يكون الحرف الأول حرفين دراته لا من المتجانسين حرفي لمان قرتي والفكاتر متعرقا دبي فما خركا قبوته لا حرفين درا والحرف الثاني حرفين لما دا ساكنا كسكونة قبوته لا سكونة كم كلمة سكونة جنة ملكي مطلق يوخيو كلمة سكونة جاني ميتي بسكون عارض ساكنا بسكون عارض سكون قيا خيسا دوفي مال فا إرد أبن فا مدة جت مدة هذا الثوب بلا ما جت مدة الطريق خرا خرا بلسي مال سي بلس هاي رغار بلسي يجوري مدة الثوب بلا ما جت عضة شريني وان كان فر يوجد ليس أكا خناتي أدى يوبافت مدد غدد نعم عضة عضد جت نعم افرر أكا خنا سكونة قرتي يعني وقفي الأف جت أمريكا يستفاعلوا فيه سكونة عارض جانيني أكا خنا يا أخي صار في جتشورا في خافلي ما دي تميمي أو بسبب الجزم تكا سببا جزمي لا تيب جتشا هناك أنا كما في المضارع فاخيست لم يمد لم يعض لم يفر وليمد وان كان فكاته لم يمد دال خلق كان قولي جزمي حرفين جزمي لا قرتي غا سكونا في الديو جن ادغام قولوني غيا خكنا خنا خيس جائزي غوتوس غورو لم يمد جتا اصل انسان لم يمدد جتشو لم يعضد لم يفرر وليمدد خنا الدبابا سوني قبدا سكونة خناتو سكونة عارضة جانيني غاري سبو مجزمي فا فدي تكار لابتو وفا في جانيتي خنافو ولما قلم فنقلت حركة الدال الأولى حركان دال دراسوني لم يمدد يوجن ما فكيداف حركان دال دراسوني تم سلا دماك عبد لم يمدد را حركان درا حرفي لمان را أكا إدغامي قول مبجتشني سيفمتي غرميمي يمدد جنهاية غرميم سيسينا ثم حركت الدال الثانية إيغانا غرتي إيغا حرفي سن الرافوني دالين حركان دال يعني حركت الدال الثانية دال لمدا إما بالفتح فتاتاتي أكملت مي جن بالفتح لم يمد لم يمد يمد درا لم يمدد جچورا دال سني ميم سني را يعني دال سني را حركة دما سنفونه گرم ميم لم يمو لم يمد جنة بالله دال سني دال درا سني را دما سنفونه ميم را خين ميم سن دران سكونا قبدي لم يمدد يو جنة يم دال سني را حركة دما سنفونه ميم را خين أكم جنة دو لم يمد إما بالفتح في الكل لم يمد حاسب لولا تنافي جن تكاو أو بالدم تكا دم لقونا لم يمد حركة ولكا لاسن دالي دراسن جلا قرتي غا ترابوداتي سوفولاف بابا يفولوتي لم يمد جنة لم يمد جتشد لم يمدديني دنديسا تاكا لم يمداني دنديسا لم يمد دما قوتي أو بالكسر تكاو خبدارة قوت لم يمدي مالف أصلين قرتي غاو حركات سكوري لبالتوكي تكو خبداتو لم يمدي جتي أكا خانا وإنما حركت الثانية تلمدا ونقرتي حركة قرمتي دالين لكون سكونها عارضا سكون سيقو يا خيسا دفيتنا في حركاتنا مالي بكتشوف وني قرمتي جزمي داف تكا وقفي داف ونكنا لالم تجن تنافو قرتي لكون سكونها عارضا جن وني شفتي تاتيف لم يمد لم يمد لم يمد كنا خن غير في ادغام قرم جبي فم خن غيزة ثم ادغمت الدال الاولى فيما فيها ثم ادغلت الدال الاولى دال لما دا غرتين لو فهمت فيها خل دال لما دا خيزة فصار كست لم يمد بالادغام لم يمد جن دال تك دال كيسر لو فهمت سكون ويا خيزة في جن ويجوز لم يمدد Adda babaafteetis ni gaya bilfakki adda babaasuu jechuma idgaama sukuuna lama daalaallee lam yamdud aaridallee haa ta'u kunoo akka kana jechu akka kanatti gartee akkanaa kana akkana dubbisuun inni gayaa harfii gartee ani sukuunni siidha akkanaa harakaa saditti illee dubbisuu ni dandeenya sukuuna aarid kajan kana akka kana kun idgaama yani lama dubbanne ka gartee mul'isuun isaa ta'uu fi mul'isuu dhabuunis qixxeedhaatii gaarii annahu thaalus gonni sadaffaa lamii kanaa saanuma finnu min alwaan thalaasati gosa sadeen gartee gaa idgaama gartee bakka sadeen idgaama sadeenii miti idgaama mutamaathiluma kana tokko kan gartee idgaama dhoysuu yookiin harfi harfii keessa naquu waajibaa jenne tokko ka gartee gaalachuutu ga'u dhoysituu dhoysuu baattus ga'u jenne ka sadaffaadha immoo idgaamu mumtani'uun kaloor kaalaati woo an yakuuna ta'uudha suni الحرف الأول حرفين درا تورا من المتجانسين حرفي لمان سنرا والفقات سنرا متحركا حرفين درا خاركا قبوته والحرف الثاني حرفين لمدى ساكنا بسكون أصلي سكون أسري يعني خريفة كأدى خجدو ترى خلمدى سنين أدى سكون أسرين خقي يجر قيد غام قولون انتاني أكخنا Otoo waan idgaama godhamu ta'e sukuuna lama walitti qabamu kajan gaari ala waqfitti malee hin ga'u jenne kuni nawu madattu ilaa madadna je madattu kana idgaama godhuun hin ta'u madattu umtaniuni mul'achuma qabaa madad مددنا مددت مددتي مددتما مددتم مدم مددنا خوني قرتي قنا خيستي تاين آخر في ليلة سكون عارضة خنا جت خون اللي خنا مكان بسكون أصلي جن سكون أصلي تونسا أستي غافة قرتي غا مددت جت فكيلا ما الفرق بين مددت ومددنا وبين لم يمد مع أن سكون الثاني فيهما عارض يعني سكون لمان خيسان لمان كيساتيس عارض ما بدخول التاء حرفي قافتي التنين خانا قافنا التنين جازمة التنين حتى بأن سكون الأولين أسري وسكون الثاني عارض وجوجا سكوني درا دمير الرسين ودار كفيلي وفيلي في فاعل كوان كلمات كاتي تنافي أركان يعني أفر ولي آن نما قبا وانا ككلمات كخيستي أكسني أسريته يعني خيا مدة كسيمتي ولما غلطتي كل أسري جمال إريسون بربادمو أكستي سكون أسلي ونجانينف آخر فيلي سكونتهم مالف wanni akhirri fiilii sukuuna ta'eef asitti gaafa damiiritti maxxane madattu gaafa jenne kana faa'ilaa fi fiiliin akka kalimaa takkaati jenne fiimaa wakal kalimati lwaahida ka jechaa oolan sana shiddati ittisaali bi aslii wanni jenniiniif gartee sukuunni kun dhufuun akkana dhufuun akka asliidhaati jechuu sila ammoo aadita jechuu teenya damiira raffii kanaatutti maxxane مددت مدد فعل ماضي مبني على السكون الاتصالي بدمير رفع متحرك فيما وكل كلمة الواحدة كجان kanaafuu gartee kuni kana asriidha asirratti gartee gaa idgaama mutajaanisii fi idgaama mutaqaarib illee dubbadheetiin jira ana asumarratti dhaabna guyyaatti aanu mahmuuz irraa eegallaa ilaa hunaa wasala allahu wasalam alaa nabiyina muhammadin waalaa aalih.